Bubbulaanu oksisan madaan bara laakka'ee baraan ba'ee lallabaa dhalli dhugaaf dharra'ee gad dhiyaachuu dadhabuun fiixeen dhugaa rarra'ee hiika jireenya jiruu dhalli osoo iyyaafatu osoo dhugaaf iyyataa dhadhan quuloo laafatu seekulaarizim jechaa kufriin obaafatu mana keenya gubbatti faajjisaanii mirmirsu madaa ilmaan teenyaatti ashaboodha firfirsu kikichuu lafaa dhufan rabbiin ololaachisuuf kufrii dhaalaan argatan dhalootatti baachisuuf diin islaamaa darbanii idda jalaa kaachisuuf warri kalee jalqabe har'as xaarii muffine dhaloonni diin baadhates eenyummaa isaa mulqine waan uumameef beeka waan dhufeeftu jira siin ofin madaalu fagoodhaan si biraa deemsa kiyya danquuf barii dhiyaa fiigduu aqaan ijaaradhe galma kiyyan diigdu ati dhiisi jetteef assalaatan dhiisu ati ka'e jetteef ol ka'een dhaabadhu ciis jettu sin ciisu fir'aawni lallabeef muusaan deemsan dhiisu ati na dhorkiteef salaatan dhorkamoo ati dubbii tolteef sobaan siin mo'amu seera buluun qaba argan so'onneetti kan isa madaalu olollati cuubtuuf olollati roogtu waan saanaaf hin galu annalootarraatti seenaadhaan naladhee moggaasa dhugaatiin kabajaa argadhee bara baraan kaatee mirga koo sarbituu ammeenyaan bitamtee dhiibdee na darbituu gatantaree ka'ee gaara sitti ta'a si dabree argama samii sitti ga'a huccuu kee mulqadhu nutti as fakkaadhu kabaja kee gatii salphina uffadhu maqaa mirga jedhuun bitaarra si waamna fasaadan si moofnee gabaarra si baafna miidiyaan firoomtee sirbiteera gaddaa gara feete deemta tabba feete yaabda mulqadhu kabajaa aduuf qaamalaati qaroomte siin jennaat nama ammayyaati jedhanii sossobuun milkaa'uu dhabnaanii dirqiin baas jechuu eegalan gamtaani ijoollee shamaraa huccuurraa mulqanii jarmiyaa islaamaa dhala guyyaa boruu kufritti cuuphanii gabroonfatuu fedhu garuu milkaa'anii dhaloonni har'aa kun dhugaadhaaf dhalate hidhaan hin jilchanii seekulaarizimiin barnootaaf amantiin wanta gargaraati salaatuun waan seera cabsaati kanaaf siyaasatti akka of hin galchine seeraan si gaafanna dhaabadhu sitti jedhaa nutti faarsaa malaan nu sakaaluuf xiinsammuu hidhanii kufriidhaan nu faaluuf seerratti nutti himtu isa seera cabsu gorsatti nuuf laattu kan dhugaa guu dabsu seekulaarizimiin dubbii da'eeffattee pirojektii guddaa tumtee qopheeffattee ati kumaaniyyi nu miliyoonotaan sirra dhangalaanaa ati dharaan dhiibi dhugaa qal'ittitu boodarra aanaa Ahmadii har'aattu Ahmadii kaleeti qabsaa har'aattu qabsaa kaleeti barnootaan nukutuuf daandiin isin keettan kufa keessan ta'uu keessan akka beektan barannee barnootaan gateetti jabaannaan ejjennoo qindaawaan nu sochii qabaannaan shira bocuuf kaatan boruuf sodaattanii salaataan nukutuuf nutti bobbaatanii seera kofaalessuuf seera feete tumtuu lilmoodhaan na urtuu machaadhaan na murtuu kallachi sujuudaaf kalee kalaqamee barsalaatan dhiisu jecha keessa ardamee dhugaaf jecha yoomuu wireegama laannaa osoo lafan buufne waadaa fuuni baanna borufarrattillee ejjennoon koo aqaa dhugaaf jecha beeki tabba feete ba'a qilee feete dhaqaa osoo itti dhiiste diinii kiyyaan qoosoo siliqimsuu mala volkaanoon handhoosoo barreessaa fi dhiheessaan Abdulwaahid Malkeeti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.